Jirra jirtu hordoftoota keenya kabajamoof jaalatamoo kanneen oromsaam isaan girranu hordoftan nagaa keessanii baga jiraatanii yooyyo harka fuunee baga nagaan dhuftan hundi keessan seena. Egaa hordoftoota keenya jaalatamoo har'a wajjin ilaallu haala kamiin iimeela keenya kan lakkoofsa malee baname foon nambara keenya aada akkaataatti godhannu akkaataa irratti dabalannu kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Iimeela keessan jalqaba irratti yeroo inni foon nambara keessan isin gaafatu warri duubatti irraa deebitanii lakkoofsa malee banattan haala kamiin akkaataa iimeela keessan lakkoofsa keessan itti galchitan kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Egaa isinis yaada qabdaniif koomantii jalatti nu barreessaa. Warri haaraa taatanii dhuftan YouTube chaanala keenya subscribe akka gootan, kan maamila keenya turtan immoo viidiyoo keenya like share gochuu akka hin raanfanne garmumaan isin yaadachiisa. Akkasumas yoo gaafis ta'ee yaada yoo qabaattan koomantii jalatti akka nuuf gootan gamoomumaan isin beeksisna. Okay, amma gara barnootichaatti haa darbu. Yeroo takkaaf Google Chrome keessan irranis galtu. Erga seentanii bakka barraa'uu qabu kanarratti Google akkaawuntettanii haala kanaan barreessitu. Erga haala kanaan barreessitanii isin dhufe xiqqoo yeroo gadisiitan bakka sekuriitii gara jalaatti argamu kan akkaawuntii hedduutti kanarratti yeroo takkaaf ni cuqaasu jechuudha. Ergaa inni haala kanaan isinii dhufe wanni godhuu qabdan bakka kanarratti personal info bakka jedhu kanarratti yeroo takkaaf ammas ni cuqaasu jechuudha. Ergaa inni haala kanaan amma bakka kanarra isinii dhufe hubadhaa iimeelli keenya kun jalqaba foon nambara malee waan banameef iyyuu amma wanti nu goonu foon nambara keenya irratti aad gochuuf deemnaa jechuudha. Kanaafiyyuu isteepiyaan keessa darbu hunda suutettanii akkana hordoftan osoo jirjirri tokko hin jiru suute isin agarsiisa waan ta'eef suute nafaana bu'a xiqqoo gadi buutaniiti. Bakka kanoo adda recover poon bakka dhuutan irratti yeroo takkaaf ni cuqaastu. Erga haala kanaan fuula kanarra geessan jechuudha. Yeroo kana bakka kanoo adda na'u jettu kanarratti ammas haa cuqaasnu. Amma erga inni haala kanaan bakka isin dhufe kanarratti amma wanti isin gaafachaa jiru paaswoordii keenya nu gaafataa jira waan ta'eef paaswoordii keenya itti hagalchuu paaswoordiin keenya nu galee jira waan ta'eef amma next jedha jechuudha. Amma haala kanaan yeroo inni fuula kana isinii fide amma bakka kanarratti wanti galchuu qabdan dura bakka kana xiyya xiqqoo tanata gara gaddeemtana ilaaltaniitti biyya keessa jirtan filattu jechuudha. Yeroo haala kanaan lakkoofsa keessanitti galchitanii xumurtan neekist iddoo jettu tanatu itu. Yeroo haala kanaan inni isinii dhufe bakka gara jalaatti gabbuutaniiti koo geet koodu bakka jedhu kana ni cuqaastu. Amma koodii eeggannaa jechuudha. Koodii keenya haganinaa dhufu haa eeggannu. Koodiin naa ergamee jira waan ta'eef iyyuu anamma mee koodii keetti hagalchu. Haala kana yeroo gootan as gara kennu harka mirgaa kanarratti bakka verify jedhu kanarratti ni cuqaastu. Akkuma argitan kana kennu haala kanaan phone number keenya adii ta'ee jira jechuudha. Egaa hordoftoota keenya barnoonni keenya kan har'aaf qabnee dhiyaannes kanaan raawwata viidiyoo keenya like share gochuu akka hin dagaanne gamoomanaanis hin beeksisne jechuudha. Nagaatti nuuf tura.